بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوتو تكينيا كم يرتون يا خير كما كينيا أرمى ربي نو جيجرا يا أخير رمضان أرجعني جرا عيدا فقويا نفوري وكقويا صديق وفا كنفو كنفانا ولقبت إن شاء الله تعالى هرأ إرقا قباب دو سنبرا نقهم بربادا سونيس لما أمة كينيا أما قرتي قندابو كأيجرو كان أمة ميدا ميجرو كان ummata garte namijalaatu ejiru kana ummata mada madu qabu madu saati garte yarse sujiru kana faana wal qabate waati qodan jechu barbaada insha Allah ta'ala akumbe kam garte dehenya kana tasgabbin dabame godina kenya kana kesetti ummanni kenya khara gara gara tin lolu ittibana me halilla guddat ranga hame ture san faana wal qabate waradu ejira waramada ejira waraganda buqa ettujira garte jolle yatim hafte jira ummata kana ciida faana wal qabate akkamitti gargaarsa jiru waati qotakka erga simbiraanga hachuun barbaada insha Allah ta'ala akuma beekamu zakatal fitriin warra garte rabbin subhanahu wa ta'ala akka kennamu ayyama mikeessa miskiinota yatiimoota achi keessatti lakkaawamanii ummanni keenya kun yatiima qaba miskiina qaba warra waan takkaan qabne harka qalleeyyitu jira kanaafuu insha Allah ta'ala zakatal fitri kan mataa keenya qofa osoo intaane jechuudha namoota beekna dubbisne hamma biyya alaadha waaldaan tolu ooltummaa garaa garaa jiranii abbootiin qabeenya gurguddaan jiranii ummata kana biraan akka wanni kun gartee itti biraan gahamuu danda'u irratti dalaguu qabna jenneeti kan yaadnu hawaasi keenya kanarratti dammaqee sirriitti yatiimoota waggaa kana keessa taa ta'u waggaa darbe keessa gartee abbaan jalaa du'ee jiru keessaa lola faana wal qabatee abbaa kan bifa gartee haliillaa lolaatiin kan jalaa du'ee jira kan ganda buqqee jira ummata saniif warra gartee harka qalleeyyiidhaaf zakaatal fitri kennuu wahuma jiruufuuhu bal'inaan kanarratti akka dalagamu gartee asumaan ergaa keenya simbiraan ga'uu barbaanna gama biraatiin ammoo buqqaatootattu jira jechuu warra qa'ee gadhiisee waan nyaatu dhabee gartee waan afatu dhabee waan uffatu dhabee akka kanaan aduufi gartee roobni bifa adda addaatiin balaa irraan gahu jiru jira kanaaf ummata keenya kan ammoo hamma dandeenye gargaaruun nurraa eegama dhugama koreen gargaarsaa bakka garaa garaatti dhaabbattee jirti gargaaramuuttis injira fakkaataa karaa garaa garaatiin akka agarru keessa yoo karaa ustaaz Abdulfattaah Haajiyyeetii fi karaa ustaaz Abdullaxiifiin akkasumas karaa ustaaz Raayyaatiin gargaarsi garaa garaadha akka godhamu jirus akka namni maallaqa akkaawunti isaan irra gashuu jirus sooshaal miidiyaa garaa garaa irratti deemu jira kanuma faana wal qabatee nuhis hamma dandeenye itti haadaa nuti warroota buqqaan hamma gandat deebisuu dandeenyutti dhimmi kun gartee cal jedhame ilaallamuu hin qabamu kanarratti hawaasi keenya bakka jiru wal dammaqsee ciminaan irratti dalaguu qaba keessaa warri biyya alaa jirtan biyya arabaa keessaa eeroppaa keessaa ameerikaa keessaa warri jirtan eeshiyaa keessaa warri jirtan ummata kanaaf gartee birriin biyya keessaniidha xiqqashuun ishee guddoodha biyya keenya wagga dhufe waan ta'eef hoohu zakaatal fitriinis maaliinis haa ta'u karaa fedheen haa ta'u waan nayyeetattan ummata kana biraan akka gahattan insha allahu ta'aalaa kabajaan sin gaafannaa warri immoo sagantaa kana daawwattan viidiyoo tana insha allahu ta'aalaa ummata bal'aa bira akka gahu sheer akka walii gootan maqaa rabbiitiin sin gaafanna kana faana wal qabatee gama naannoo oromiyaatis ummanni bal'aan jira warri hawaasa kana gargaaruu barbaadu hin dhabamu ummata sanillee gartee ammallee sirriitti cimsanii gargaarsa akka godhan gaafachuun ni barbaachisa nuhi dhugama rakkoo tokko qabna wanni tokko yeroo ka'ee warfamnee kaana yeroo immoo wanni sun ragab jedhe cal jenna jechuudha cal jedhamuun qabu firmaatu furmaata guutuu hamma argatu ummanni walloodha keessaa ka jiilleetti marfamee jiru jechuudha godinuma kan keenya kana keessa ta'e har awwasan qurqurii baalcii jawwaha jiillee baxxee kanaafi biyyoonni kana fakkaatan marfamanii jiran rakkoo keessa kan jiranii midhaan nyaataan dhaqqabu karaan hin banamneefi hamma ammaa loli irraa dhaabbatullee karaan waan hin banamneef gaafiin ummata kanaadha akka namummaatti itti fufuu qaba warri ummanni kun nu ilaallata dhimmi ummatti kanaadha dhimma keenya warri jedhee yaadu hundinuu jechuun gadirraa ka'ee hamma oliitti bulchaas haa ta'u abbaa amantiis haa ta'u du'aatootas haa ta'uuti warra siyaasaas haa ta'uuti ummanni kun gartee akka karaan jalaa saaqamee qallabii akka argatan akka namaadha akka bobbahanii galuu danda'an mirga jireenyaa akka argatan mirga namummaa isaatii akka argatan mirga gartee namooma isaanii akka argatan ciminaan hundiin keenyaa gaafachuu qabna wal dammaqsuu qabna lash jedhuun qabnu haali yeroo ammaaf qabbanaa jenne cal jedhuun qabnu dhimma karaa faana wal qabate keessaa jechuudha waan hedduu nama gaddisiisu kan jiru karaan gartee nyaataa fi dhugaatiin gara biyya baxxeetis ta'ee biyya sanbatee biyya jawwahaa baalcii wasan qurqur karaan geessamuun hin jiru jechuudha
كان فانا ولك أبتين قامي إلى الله تكرا كان أتتمان أكنو بنو أما اللي قافين قردو باجي تشوهن كبو يرود أف أغمان رود أبتير الحمد لله يادل ولادا هن كبنو كأيكي نيرتي لولمني كأيكي نيرتي أجيفمني كأيكي نيرتي قبامني كأيكي نيبقافمني جنان مالي أمني كيني أمتا نغهان غرتي كسبتي جيريني متاسا فو يسو دند أمالي ورّا غرتي إيغانا ما توت أباريفانا والكتا بيجيرو لوم برباتو ورّا إيغانا ما توت أباريت ولا نما أجيسو باريت لبو نما ورّا غرتي باسو باريت أمتا كان ريبو تجيرا كون اللي غرا فولا دوراتي في غرتي اك فورماتا ارغاتو تشيمنا لردلغو نورا ايغما كران فانا ولقباتي كران لمتا دا غادين هم باو ني جدمو توكو ني توري كران سوني سمو يرو غبابا كيستي اكبنمو قام الى الله تسريتي دلغو قبا وان امان سي سادا ومن كيني كرا دبو دركتو جرا كان جدم غما براتين يالا فانا ولقباتي ور غرتي مدون هم ما دا حكيمنا غرتي هردو فوت جيرن جيرني امتسن سريتي هم غافا فاييني منغلني ومن كان يوان ارغتين مران برد ابتوت برواچسا كان قفامت غافين هوسبيتالا كاجر جيل لغرتي هوسبيتالا برواچسا سامباتي رتي مغالا غرتي هويتو دكنيرتو اچرتي يرو مرا نمني اچتي ميدمي ندون ديسو نمي مداه فغو دندهن ققبتو نمي ديغرا دنگلا او كيلومترا هدو ديموان دندنيفو ديهني سنرتي هوسبيتالي مورتيسادا هوسبيتالا فانا ولقبتي هم بي علات جولن جيرتن بل إنان ميديا غرا غراتين وان كان غرتي أماندورا ورسو جيرتن اتفوفا دو بجد ونقبو همما غافة أمان نكيني هسبتالة سريت اتيالم غندسا كيستي إهيني تي همما غافة أرغتودا كايون كوني همما غافة غرمان غهمو چالجد اوهين قبنو إن شاء الله تعالى والغرغرر كان غلمان غهو قبنا سنين جدا إن شاء الله تعالى إرغان كي هر راسو مرات تقولو بما نداوة چو كيسانيف غرتي ميديا دروسي اللي هردفو كيسانيف سنين غلطي فنن وفتيرات والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.